Wallaahi ana osoo si fuudhe firaashan fedhu malee. Ka akka keetii kanatti heerumaan naddoo. Haati faatee si bira luqqaatuudha bar. Dhageeffadhu ati bar ila lubbuu bar wanni badii caale hin jiru balleesse yoo jette walitti araaramna garuu. Balleessi no. Dhiifama gaafadhu nama. Fatiyaan gooddanyaa teetti akka ati aartu waan hin barbaanneef akkasii. Ol kenni itti si kaaya. No dhagaye maaliif ni beektaa? Abboo rabbumaa jedhi ispoortii dalagi. Wallaahi ispoortii dalagi sirraa haa qannasu kun. Dhagaye maaliif ni beektaa? Nan tabbisiimaa. Eeyyoo deddeebiin jallisaa gadi. Yoo si buuse yoo silaa muuxii qabattee dhaggeeffachuu hin dandeettu moo kan? Ishi dhaggeeffataa raayyee. Laal ani ni beektaa wallaahi akka nama takkaa si kabaja ture yaani gastii kiyya si galchaa yoo silaa dhirsa biraa ta'e wallaahi si buusee si bilooquu danda'a garuu waan si kabaja yaani si buusuun kiyya atiitu na aarsite yaani amma fakkeenyaaf osoo wanni barbaade dhufe mee fayyumatii asan natti dhiyaatte Arafaat maaltu si dhukkuba maal taate jettee osoo nan gaafatin Arafaat nama guddaadha ani hin jaaladhu jaalalleesii hin qabu obboleettii tiyya fatii ati silkii tiyya na argi jetteeni bar nama imoo tiyyaan silkii sii si ergite matiyaan garuu rakkoo hin qabu ani akkasitti illee hin jiru alhamdulillahi an nama laaltee na agartu so nama tokko itti jarjaruun gaarii miti dhiira takka wanni jireenya kee fuulduraaf maraxattee bultiif naataa jettee itti dheeytu qaroo ofirraa laalteeti inni kun booda na bulcha moo nan bulchu jettee ati garuu galatoomi ani jaalala keetillee hin barbaadu mana kiyya koottu seeraan akka namni taa'utti mo'itti godhadhu dabaree eeggadhu haa. No, ani fakkeenya nama yoo no nama nan jaalanne nama ani hin jaalanne maal godhaa mana isaa dhufa jijjamma. Sin jaaladhu an jaalala sin qabu sin jaaladhu. Wallahi hin tobin hin tobin. Rabbiin laal kana summii sin jaaladhu maaliifi ati jechuun nama hiriyaa kiyya ta wajjin nyaadhu ta wajjin dhugu na dhukkuba jennaan ishi Arafaat kan homaa ittiin godhu ariyyuun jaaladhu obboleettii tiyya. Ishi mee fakkeenya osoo ani amma fakkeenya obboleettiitti si jaaladha sin jedhe ati akkas wanni jechuu qabda si jibbanaan jechuu qabda. Amma tikirikiri isaa bibi badii tantee fudhattaa ishee Abboo fiidee suu taate ebade rabbumaa dhisuu taate gurra na dhukkuba lafeeti. Ishi amma guuraa miti garaan isaa dhukkuba I don't care. Fiidoo baatee. Garaan yoo garaa ammaa na dhukkubaan garaa guddaa hin qabu. Manaa juwaltoonni feetaa? Ha? Manaa juwaltoonni feetaa? Yaa. Ishii fiidoo bahi. Viidiyoo bahi. Waa rabbal kaaba kana summi amma booda si buuse si akkas hin deebisne beeki. Bahi fiidoo. Wallaahi billaahi ilalaadha dhaggeeffadhu rakkoo takka qabu. Onnadee ani yoo barbaadde amma indoom ganna buustee na bilookuu miti asirra osoo an jiru na bilookii mirga qabda mirga keeti. Yalla. Gin dammoo akka ati na jaalattu hin beekaara. Wallahi sin jaaladhu. Najaati. Najaati. Iye, Akkamati. Jira. Sila mucatti ati quba maal godhaa jirta ree? Maaliif gannee? Kana maafne? Baxxee. Harka jiifattee sukkaara keessa kakkeettee har'aa baarta? Rabbu man nu salphise wallahi. Warabbal kaaba wallahi bicuma kana ani silaan irraa du'e wallahi du'e awwaalamee. Wallahi kolmaan du'e malee. Ila gowwaa jedha aboo kana konkaa jazbaa dhamaa konkaa albaatii jazbaa qodaa ante donqooro gimbiraas malaata ante aburdaalla timaatim እናቱን diqaala ምን አባቱ ነሽ አንቺ ሸመር ወሊና Dhiisi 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 warra koomantii. Ne maal abbaa isaa konkaa quxxii kana waan inni fakkaatu hin argitu donqooro. Aboo ilmi namaa guyyoo ati jalaa callistu sirra wanni jechuuf deema. Naatan ayit boj bojo. Wallahi an ka akkana jalaa kana na arrabsu kana ka akka isaa kana udaane ani bar. Shama. Ara dhiisi na qabsine khalaas. No. Najaati wallahi an maal na jibbisiisa beekta? Dhiiruma yoo ati shamara waliin haasoytu an qalbii jamar qalbiif waliin haasaa araan arafaa ta'e wallahi. Dhiirri tokko tokko donqooroon jira ka. Qaldiidhaaf hojjaa soita malee jaalala dhugaan qabduu fi miree. No, kama akkanuma afaan banee isima guyyaa guyyatti ilaalaa oolee akkanatti dubbii dadhaba. Ila waan ofii wanni isaan ila Jazba. Maga buuste Arafaat. Maa buustaa? Gabbuus tahii. Maal godharee kana seetloo akkana dhaasaa. Asirratti naqin innaatiin ninnaa. Taphadhu asitti. Bocol. Sin deebisu. Na deebise hin jenne. Mee dhiira bareedduu biraa kutaa fiduu. Nama 300 jettanii. Najaatti follow godhaa. Dhiira fiidiyoo baatu bareedduu. Ta mataa pilisii qabduun jaalladha baay'ee wayaan. Dafa. Gadi naqi! Namni fiidoo as baatan ergadda nama babbareedan. Dhiirsa qofa. Takka takka barreessaa. ደህና አደራችሁ። ምንድን ነው ጭር ያለው? Okay፣ በቃ እኔ ሄጃለሁ። Aboo dhiirri bareedduun hin jirtu isaa. Dhugaan. Deemichi. Sitti himaa deebisii jiru jira kan wallaahi sitti himaa deebisii. Deebisii mee. Hin deebisu hin ta'a. Hin deebisu waa isaan aseen. Bar komantii godhu jira. Hoo. Kana hoo. Kana. Kana hoo. Sooftii fidi deem sooftii fidi. Sooftii fidi ichi. Cai. Dhiirri bareedduun ergadha. Wallaahi fi na deebisii. Garaana nyaataa bara ofiillee sirraa'u malee. Qoy Najaat waa takka si gaafadha. Baga baaste maaliif jetta? Haa kanan jeeni. Maal yoo maal si godhe ni sitti hin dubbanne sila. Ana arafaata kanan jee baga baastan jee. Wallahi baga baasti jettee tamma. Aa ma laa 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 maaliif baasteen jee malee laa si baaseen hin jee malee baga baasteen jenne. Aboo Arafaati ati dammoo gannama darbiin kaachi. An siifin dubbachaa jiraate numaatu natti hawwa dhufte. No, ani wallahi shamara hinaaftu hin jaaladhu dhiifama naa godhi. Eenyutu hinaaf? Si ire. Astaghfirullah lazim maalirraa hinaafaan? Si humbe. Wallahi ma baga buuste jechuun ni jirtaara. Wallahi akkas hin jenne guys. Wallahi warri koomantii akkas hin jenne. Mucaan akkana hin jenne haye. Warri koomantii dubbi wallahi dhugaa dubbadhaame. Hin jenne isin akkas. Okay, kunoo arfaataan arfaatu madii teessii mi'aa dubbattu arfaati jee an akkas. Arafaat amma ati goddanyaa isii ture dubbachuu hin dandeessu. Goddanyaan jennu. Eeywaa! Gaafasi! Wallahi goddanyaadhaaf miti arafaat yoo akkana jee dhugaa dubbaddu arafaat. Ana biifti Jettee jirta. Jettee jedhan umman. Jettee astaghfirullah wallahi warra komantiidhaan warra rabbiin sodaatu hin qabu. No, ani si jammar maaliif Jenne maaliif jaalaa kan na kun. buuste? Galatoma warri hin jennetta wallahi Dhiira laazim. Astaghfirullah. Hanga dalle nyaadhu jette Oromoon. Arafaate na dhaggeeffadhu. Ani si jammar. Hin jenne wallahi jetteen ola waan Wallahi billahi dhiira donqoroo wayiitiin akkas jedhe malee an jammar nama takka as keessa nama takka arrabsuu illee hin barbaadu. Garuu dhiira minyinyinyinyi jedhu kaa hin jiraan paantii keessa guute wallahi an dhiira akkasii hin jaalladhu. Mucaa kana niin jaaladha garuu. Hin jenne hin jenne hin jenne hin jenne jechuu jira wallahi warra komantiidhaa kun haa galatooma. Hin jenne Bakka deebis. erga hin jedhiin hin jenne bakka ishii dhiifama hayyee. Dhaga'ikaa mucaa kana niin jaaladha garuu ofii sirreessu. Wal eenyu ani moo wallahi billahi Arafaate ani balleessaa takka hin qabu amma istaanaan. Lubbu ila dhageeffadhu ishii nama 170 nama 300 nu jala jira. Ila saba kanarratti mee rabbuma anam akka ati jette wallaa kitaaba laal na bira jira qabadhee jira. Hayyee. Kun kitaaba hayyee. Maaliif Eebade harka reefi harka akkasii arraabdee quraan harkaan qabatta. Rakkoon qabu sooftiin ofirraa dhigeera bocon. Lafa kaayi kaayi lafa. Dhaga'i. Hayyee. Innaa ati dawwaltee turte ila si yaadachiisa. Silkii irra dawwaltee fattuu sirraa kaaste. Akka ani jira itti haasa'ii jedheen sirraa kaastee akkam nagaa. Fattuunillee wannidha, waadaa wayii seenee fi eebba qabaa, eebba suuqii qabaa naan jettee jennaan bakka hawaasii bita jedheen waadaa seenee fi kazaa waadaa san diig isiin illee masaniif akkas jedhaa jirti. Laasanii miti, amma ati bar rakkoon tee maali ni beektaa? Hanga ananaa soo dabaree naan eeggattu. Si eegaa jira wallaahi, mute qabadhee kana caala maal haa godhu? Amma waan si gaafadhaa waa deebistaa ishee arafaate wallaahi kum nagar. Takkaa surree godhattee beektaa? Itti agarsiisu. Shiita malee jechaadha. Fakkeenya akka ijoollee nama ittiin deemtu kana shiita malee surreedhaan deemtee beektaa? Surree babal'aa haa ta'u, kasi qabu haa ta'u. Dan viidiyootii jala galii ilaali. Jasba. Wallaahi qabda. Baay'ee mizoon ta'a. Sila qoy warri dhiiraa maa minyinyi jedha anchi wallaahi ijoollee ajaa'ibaa qabda anchi family maashaallah. Mee lubbuu ati wallaahi garaan illee na danda'u godhu silaa si buusee si dhiisu. Of sirreessanii. Ayyee wallahi. Wallahi billahi ansitti qoosuu waan natti toluuf yoo dhugaa dubbadhe jechuudha. Garuu uummata nyinyinyinyi jedhu kana jechuudha. Ofirraa wallahi kanneen ofirraa block. Kunin jaallattu kottu beekottu. Mee qoyime. Waraaba balkaa dhiira mara hinaafaa jira wallahi. Jaalala anti jaaladhu dhiira mara hinaafaa jira. Ee bade sanuu shittoon naqatiin an akkanattuu du'e. Eenyutti? Kanadha. Sila ati qoy wallahi harma kee kana qofa iyyuu hin ga'u malee shittoon atan marga qabdu. Ati cidha goona no moo Amma hin kiyya maal deemna amma. Cidha koo rakkoon qabu cidha. Game si godhadhaan illee macaataa. Buko. Rabbitti maal dhugaa arge? Wadheen. Dhiirri bareedduu lakkoofsa takka barreessaa. Dhiira bareedduu ta fiidoo baatu. Amma tana follow walii deebisnee keessaan wal janaajjan. Jirtanii dhiirri akkasii takka takka. Handuu handuu caafu. Jaalalaan qabuun dagaraa sitti baafadhee. Si amanee tindus kan nuu jiruutiif si filadhee. Akka seentaniin fiidiyoo baatan. Kottu maayi. Let's go. Bye fiidiyoo.